Sumatu naaf qaali. Silaa na dhageesse haadha suuraa kanaa, haadha ta'uu maltaa yoo naaf himanana. Garuu yoomis taanaan keessi koo fudhatee haadha tantoo ta'uu miiraan si hubatee gonka hin jiraatu. Qoonqa ol fudhatee harmee jedhee iyyee si'iif hin maraatu. Waan sababaa keetiin waayildimaan ta'eef, siqiqii jireenya argaa waan as ga'eef. Garuu ammayyuu ani bar yaadeeraa siif abbaa, hangar'aatitti argama koon gaabbaa. Maqaa maxxansitee maqaan na barbaaduuf, akka haadha ilmaa bakka hin jiru yaaduuf. Quraana irraa laaltee maqaa naa moggaaftee, yookaan yammootu masqalii naa hiitee kiristinnaa kaaftee. Ani maqaan qabu bifa koo laaluudhaaf, yeroo na darbitu bifa namaan qabu. Maaliin na barbaaddaa? Maaliin si barbaadaa? Hanga yoomii taa'ee waa'ee kan kee yaadaa? Garuu maal naaf goote? Garuu maal naaf goote? Maafan siif cinqamaa? Olmaan irraan qabdu akka haadha namaa. Ruuhiin tarabbiitii ati naaf hin uumne, wayyaa naa miccitee dhiqxee na sukkuumne. Boottee imimmaaniin wayyaa natti jiiftee, gaarbeejii na keettee biyya gadi dhiifte. Kan garaa na nyaatee si na yaadachiise, imimmaan gaafa san wayyaa kiyya jiise. Malee sababaa kee kichuutti dararaan addunyaa na daake. Gaafa na darbite balficha keessatti, na waliin qaana'uu salphina dheessatti. Buuqqataaf corroqni nyaatee na dhidhiise, ija bishaaniitiin imimmaan gadhiise. Imimee nyar jedhee caraanee, qorri qaama kichuun dhuka koo waraanee. Darbaadhaa fi dhufaan lafatti na laalaa, badi haadha kana jedhee si abaara. Inni garaa laafu imimmaan haqachaa, fuudhee na sossobee darbanaan taphachaa. Ana kan garaatii gubaan na laalessu, yooman quba qabaa isa na waalessu. Harma miti aanan looniitu dharra'ee, namummaan dhaladhee ilmoo saree ta'ee. Beela'ee hafuurri na citee, aduudhaan qaqamee dheebichi na fixee. Takka lama jechaa jajjabaannaan xinnoo, jireenya kee feenaan naman gatu minnoo. Fakkaataan akka koo garaarraa naanahee, soorata jalqabnaan ifna natti bahe. Jooree jajawwaree seenee ganda ambaa, walitti sassaabee akka saree hambaa. Afaan na buusaatii ofiifis butataa, bakka dhabametti qabsiiftuu xuuxataa. Isa namni kopheef baase galaa godhee, homochaa'ee danfaa mar'imaan na hodhee. Kunoo har'a ga'ee, abbaa konkolaataaf gamoo meeqaa ta'e. Garuu hamma har'aatitti inni na guggubee, garaachaa fi sammuun itti na dhukkube. Jettee na deessee, akkamiin dandeessee handaaraa na keessee. Garaa na jabaattee fagaachuu dandeesse. Kun nama na aarsuure? Harmi kun nama na aarsuure? Haadha jedhaniitoo sisima faarsuure. Garuu yaadeessee koo dhugaan tokko jira. Irra akkatte atis, maatiin si adamsa morma sirraa cira. Dogongora takkaaf ji'a 9 qaanoftee, tasingeenni marti waa'ee ta'e haasoftee. Imimmaanitti haftee gadi na darbatte, malee yoomnas safte. Bofti marga jalaas, kan damma dibatee arraba mi'eessee, sin fuudha jedhee too dhaabbii si jabeessee. Jaalala gonfatee aduu galgaleessee,
galaana jaalalaa keessa si fageessee arrabaan si sobee safuu si cabsiise si jalaa miliqee salphinaaf si dhiise. Malee yaa harmee koo ammaa beeka garaan gammachuun hin raftu, yoo rabbiin koo jedhe wal argaan hin haftu. Yoo lubbuun jiraatte dhufiitiin alaali, waan fedhellee ta'u sumatu naaf qaali, waan fedheyyuu ta'u sumatu naaf qaali. Galatoomaa horaa bulaa. Maraaf Jeelaan irraa.